Akkam jirtu daawwattoota keenya bakka jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu jecha mariidhaaf obbo Taaddalee Wiirtuu asitti affeereera. Waggaa dheeraadhaaf immoo ABO keessaa hoogganummaadhaan turaniiru. Kanuma wajjin wal qabatee egaa waan tokko tokko kaasnee turtii goona. Egaa bara baay'eedhaaf qabsooftaniitu waggaa baay'eedhaaf biyyaa baatanii turtaniitu. Amma immoo jijjiiramni ergi dhufee gara biyya keessaatti galtanii karaa nagaadhaan akka qabsooftan taasifameera. Kanuma wajjin wal qabatee erga biyya keessa galtanii booda maal argitan jijjiirama amma jedhamu kana keessatti maal daawwattan maal wanta hawwitan sun amma immoo karaa qabachaa jira. First of all galatooma affeerraa kana keessanii fi yaada kootis akka ibsadhu na gochuu keessaniif. Tokkoffaa eegi biyyatti yeroo dheeraadhaaf biyya bakkee turreerra dhugaadha kuni. Biyya bakkee yommuu ture sanattis immoo maqaa ABO jedhu kana hamma danda'ametti akka inni iddoo hundumaatti dhaga'amu hamma nu danda'ametti baay'een keenya gooneerra. Yeroo keenyas horii keenyas itti balleessineerra. Kanatti immoo gaddaan jiru. Gaarii goone jennee gaarii sababii ta'eef immoo wanta amma dhalatee alaanis keessaanis irratti hojjetamee biyyatti akka nuyi gallu ta'eera. Warra biyyatti nu gashaniis galatoomaa jennaan. Qarreenii fi ijoolleen dargaggooti keenya waan isaan godhan amma waan dhufe kana nuuf fidee biyyatti nu dureessina galata hin qabu. Galata guddaa qabu. Eegi biyyatti galle booddee gaafa biyyatti gallu wanti galletu jira. Calluma innee girrisnee hin galle biyyatti. Teenyee irratti haasa'ameetiyyuu karaa nagaatiin waan barbaanne kana qindeessinee saba keenya dammaqsinee filmaataan waan inni barbaadu akka inni godhatu kana jenneetu walii gallee dhufne. Eegii dhufne waan adeemaa jiru waan baay'ee ilaalaa jirra. Wanti gaarii waan ta'es hin jira. Badiinis akkuma beekamu ta'aa jira. Nuyi garuu amantiin keenya biyya ambaatii gaafa biyyatti galu nagaan deemnee nagaan hojjennee nama keenya nagaan dammaqsinee gurmeessinee filmaataaf dhiyeessina. Filmaata sanatu murteessa jenneeti dhufne kanuma hojjechaa jirra ammas wanta amma deemaa jiru immoo mootummaan haaraa dhufee biyyatti galaanuun jedhe kuni hamma ammaatti gufuu nutti ta'an jiru. Kun dhugaadha. Kanaan jara gammachiisuudhaa fi warra kan dallachiisuudhaa fi miti. Gufuu nutti ta'aa hin jiraniiti hamma isaan gufuu nutti hin taanetti waan barbaanne sana hin hojjetan jennee dhumatiyyuu adeemaa jirra. Baay'een keessan ergi biyya keessa galtanii al tokko teessanii fakkeenyaaf amma naannoo Dambidolloo naannoo Wallaggaa keessatti Gujii keessatti ta'aa jiru yeroo laaltan dheebochuun keessan beela'uun keessan biyya ambaatti dararamuun keessan kanaaf ilaata jettanii gaafattanii beektanii. Gadda guddaan nutti dhaga'ama. Ana keessatti anamma Gujii sammanaa danda'ame yaaleera. Keessatti immoo Wallaggaa yoo ilaalte lafa amma dubbiin adeemaa jiru kana ana achittiin aladhe. Dhaloonni koo achidha. Achitti meebii baay'een guddanne iddoo addaatti guddanne garuu dhaloonni koo Dambidolloodha. Sanyiin koo qomoon koo amma keessumatti Dambidolloo keessaa baatee gara Garjeeda Gidaamii Qeellam kana keessa sanyii kootii akka jirutti achi jira. Lafni gubachaa jiru lafni badaa jiru immoo achi. Biyya eegiin dhufee amma kun waggaa lammataaf hin deemu. Chaansii kumallee hin arganne warra extended family kana arguudhaaf. Kuni maaliif rakkinaan achi jirutti rakkinni achi jiru kuni nama kana beelatti dararaa jira. Namni gadi ba'ee qotatee haammachaa hin jiru. Ji'a torba moo ji'a saddeet fuuldura jaarsa tokkotti addana dhufanii hospitaala haati warraa isaanii dhukkubsataniitu jiru. Warra biyyaatiin allaalee dhageetan waan hin arge tokko hin jira. Gurbaa naan jedhan jennaan gadi baanee ol deebi'uu sodaanne naan jedhan nama waggaa 80 akkasii maal jennaan akkana jedhanii natti hima rakkina isaanii. Kanan nu asimtu godhanii lakkisaan hin goonuu jedhee. Kan feenu kan biyyatti deebinee dhufnee fi namni kunii akka inni hin dararamneefi. Nama isa dararuuf fuuldura dhaabbannee hin darariin jennee iyyuudhaaf nu malee ofii keenya dararuudhaaf yakka itti gochuudhaaf hin dhufne ni biyya. Kanatti hin fudhatinaan jedhee. Isinumatu nutti balleesse. Duraan iyyuu nagaadhaan jiraachaa turre.
warra durii sana yoo nu wayya eegi isin dhuftanii wanti hundumtuu nurkaa badee jiran baay'isee nama gaddisiisa baay'isee nama gaddisiisa maaliif akka inni ta'aa jiru nu galuutti hin jiru nu uummata keenyaaf iyyuu. Gaaffii naannoo sanatti ka'aa jiru gaaffii uummataati moo gaaffii garee muraasaati moo gaaffii eenyuti? Ilaa waan tokkoon gara boodatti deebi'ee sitti 2008 akka faranjiitti warri koo amma abbaan koo isaatti koos du'aniiru haati koo warra tattaakiin qabeeni wayii amma argitaa wayiin hin arginaaf taanaan jedhan yommuu sanatti gara waggaa 30 caalaan faamilii kana hin argineen ture asii gara baay'eetti aboo jedheetan dhufe yommuu sana amma laggasaan kan inni du'e anaa dhufee biyya ga'ee torban tokko rakkinni achitti kan dhalataa ture. Gadi ba'ee achi dhaqee namoota argee namoota baay'ee wajjin taa'ee waliin seeraa warruma ABO deeggaran kana ijoollee baay'ee argeen ture. Wantan bare tokkoon qabu achi keessatti. Wantan bare sana garuu har'a hin jiru maaliif ijoollee yommuu sana argine kan turan. Ijoolleen sun ilaalchi isaanii ilaalcha gaarii ture. Saba sanaaf dhaabbatanii turan. Sabni sun akka hin dagatamneef dhaabbatanii turan. Har'a wanti nu deemaa jiru adda ta'aa jira. Gaaffii sabaatii isa jetti sana amma achitti deebina gaamma gaaffii sabaatii wanti ka'ee jiru isa dhugaa deebisuu hin danda'amne. Dhaabni ol lixee siin dhufee har'a birrii 50 fiduu baantee naani dhaabaaf barbaanna dhaabni siif dhaabbata malee nama hojjetee bulu isa mataana this not an organization akkanatti miti kan guddanne waan akkanatti miti kan beeknu safuun sun badee jira why don't know anamma kan gaaffii guddaa gaaffiidhaan si deebisuu barbaadu is it really dhaaba ABO ofiin jedhutu kana godhaa jiru moo organized kan ta'e groupii akka margatee biyya Xaaliyaanii keessatti Southern Party groupii jira gaafatamaa godfather ta'anii warra nama saamanii jiraatan waan akkasiitu uumame baay'isee nama dhiba gaaffiin sabaa kanadha saba keenyatu iyyuu iddoo iddootti anfiloon groupii mataasaa Alamsillaaseen groupii mataasaa Dulliin kan mataasaa gabaa arbii kan mataasaa akkana dhaabbatee jira kan akkana taanaan biyya miti fragmentii ta'ee jira jechuudha. Kan sabaa ta'uu isaa fi keessa deemnee illee baruudhaaf rakkina ta'aa jira. Gaaffiin sabaa kana ta'uun irra hin jiru. Sabni guddina barbaada. Mana barumsaa barbaada. Mana kiimii barbaada. Bishaan gaarii barbaada. Ijoolleen isaa gadi ba'anii mana barumsaa galanii akka isaan deebi'anii nagaa mana isaatti galanii guddatanii borisa xooran barbaada malee akkana dismentalii ta'e akka inni faca'u hin barbaadu. Kanaaf gaaffii sabaatiin natti jetteef natti hin fakkaatu. Kanaaf daandii kan banan immoo erguma paartiileen yookiin immoo jaarmiyaaleen adda addaa biyya alaarraa gara biyya keessaatti galanii karaa tokkoon karaa dirree dimokiraasii fayyadamnee karaa nagaatiin qabsoofna karaa nagaatiin filannoo irratti hirmaanna kan jedhan jiru achuma keessatti immoo harka bitaatiin immoo qaama kana wajjin kan hojjetan kan gurmeessan jiru jedhamu. Warra afaan lamee kana nagaan hojjenna jennee dhufnee afaan keenya immoo garagashinee gara biraataan hojjenna yommuu jedhamu rakkina tokko jira. Rakkinni kana akkatti ilaalamutu jira jedheen fudhadhan. Ilaamma maa inni eegiinuu biyyatti gallee booda namooti mootummaadhaaf hojjechaa turan mataan isaanii yoo argite namooti duraan mootummaadhaaf hojjechaa turanii saba dararaa turanii baay'een isaanii akkan taa'ee ilaalutti amma nuu danda'ametu waa tokko tokko ilaaluu jalqabnee turre. Ammasitti jira. Mujitaatanii ani isinii wajjinii yaani amma waan bira dhufanii I said no yakka kee fiddeenatti laaqanii jiran achumatti stay where you are. Inni kaan immoo fiigee matti dhufee fi ittiin immoo ba'uu barbaada which is not good. Boris argitee consequence isaa warruma dhaqee iddoo sana qabatutti itti dhufuuf deema. Dirreen dimokiraasii habal'atu jedhamee dhufnee eegii biyyatti gallee maqaadhuma dimokiraasii jedhame sanaan dhimma ba'an. Dimokiraasii masana difaayinii agoon. We don't need asiin qawweedhaan wayin cuubeedhaan wayin dheebuudhaan nama sodaachisaa
yaada koo fudhachuu hin hojjetu inni hojjechuun sirra hin jiru. Kana taanaanii square waanii dhumatti deebinaa jechuudha. Amma danda'amnaan gadi ba'ee ilaa anas sii ta'a. Anatu sii gaariidha. An kan sii gaarii ta'ee fi kana jedhee yaada koo sana ibsachuun irra jira. Lakkii ani 79 nu LF bira dhaqe jedhee bu'aan koo maal inni jedhee na yaada taanaani silumayyuu bu'aa barbaacha nageen. Kanatti deemaa jechuudha dubbii. Waggaa 40 achi keessa tureeraati. Waggaa 40 kanaa fi kompenseetii ta'uun irra jira taanaan kun warraaqsa hin jedhamu. Dhugaan walitti dubbannu. ABO'n hamma danda'ametti saba Oromoo keessatti hafuura ta'ee waan baay'ee pilaantii gochuu danda'eera. Kana waan irraa wanti jennu miti. Haa ta'u malee eenyuma isaa maqaan isaa lallisaanii isanii waggaa 40 cinqamaa turre tarii sekandiitti guyyaa tokkotti miidiyaa 247 yoo kaasee Oromoon akkam akka inni miidhame akka gaariitti ibse. An individual chaansii argatee tarii sekandiitti Oromoo populaarii godhe. Nuyi waggaa 40 achi teenye we did everything hamma nuu danda'an. Gurbaasii Oromoon dararamuunsaa akka inni baru ABO'n godheera. Chaansii argatee immoo gaafa ba'u gurbaan immoo addunyaa kana guutuutti akka nuyi baramnu nu godhe. Amma dirreen dimokiraasii akkas bal'ateera jedhamee lafa taa'ame kanatti immoo achi as dhufnee silaa wanti nuyi gochuun nurra ture hundumti keenya instead of achitti abbaa nagaa asitti obbo Baluu achitti obbo Baluu jechuurraa walitti dhufnee maal goona saba keenyaaf waan inni keessa ture keessa baasuudhaaf maal inni wanti gochuun nurra jiru. Atis yaada kee fidi yaada kan walitti silaa kuusanii kana jechuudha. Namooti garuu compensationii barbaadaa jiru jechuudha. Compensationii sana argachuudhaaf immoo they have to recruit young kids. And young kids yaada recruitii hin godhu waan gaariidhaaf recruitii godha malee dhaqiiti recently gadi bu'ee Arsii keessa deeman ture. Faarmii jira. Faarmii kana gubiin jedhuun kanatti recruitii hin godhuun. Oo kana yoo goote kana argatta jechuutti jiru. Dirreen sun bal'ateera eeyyee. Gadi baanee walitti nuumti mataa keenya dibeetii agoonu. I wish ammatu dhuma sarkilee akkasitti namooti wanta kanaan baaneerraa rakkanneerraa dagala keessa turree maaloo turree saba kanaaf dhaabbannee walitti dhufanii openly discussii godhanii. Anaan garuu honestly mana gaafattee eenyu isaanii intini jechaa hin jiru. Eenyudhaan iyyuu haguuggadaafii hin jiru. Asumatti uummanni gaaffiinsaa gaaffii afaanii, gaaffii aadaa, gaaffii seenaa wanta baay'ee kaasaa ture tokkummaadhaan. Ammoo gaaffii paartileen immoo jaarmiyaaleen Oromoo haalan baratamneen akka aadaa ta'e hundumtu mandaraan paartii adda addaa uume gaaffii uummata Oromootii jedha. Yoo xinnaate gaaffii hunda dogoggoruu baadhee gara jaarmiyaalee 14 yookiin isaa oliin ta'u. Addaan qoodamuun isaanii humna Oromoo saamaan jiru. Diina Oromoof immoo diina Oromoo irratti immoo kan gufachiisuu barbaadu daandii saaqaan jiru balbala banaan jiru tokkummaan kun caccabaan jiru gargar ba'uun isaanii. Kun waan koo dirree ba'ee jirudha. Iddoo 14tti caccabuun keenya yaada tokko qabaachaadhaan kun hundumti keenya 14 taaneetiyyuu Oromoodhaaf haasofnaa jechaa jirra. Oromoodhaaf dhaabbanne jechaa jirra. Garuu iddoo 14tti cabannee jirra. Kun mataan isaa kan inni agarsiisu maal diina for the first time maybe ji'a 18 fuuldura Oromiyaa keessan hamma naraanuu danda'ame naanna'ee laata. Dura tun biyyaan bahin hamma tokko nan beeka Wallaggaa nan beeka Shawaa nan beeka Lubbaa Boor Kafaa kana nan beeka hamma tokko immoo Arsii
gara laangaanuu fa'aa kan maal kana amma kana baraasaan beekuun ture. Amma garuu akka nama biyya qabuutti gaafa dhufee ilaalu biyya keenya kana nan laaleen I hope hin beektaati nyaara kanaanis qabattee keessa deemtee ilaalee nami hundumtuu kan diina nu godhatee fi not because jararra fuudhannee jararra dheerannee jararra maaloo taanee miti. Dubbichi lafa sanadha. Lafa sanaa jireetiyyuu nami hundumtuu diina nu godhate. Kana hin ilaalla taanaan 14 ta'uuyyuu nu barbaachisu. Nami kan inni diina nutti ta'aa jiru waan nuyi qabnuuf malee kan ammoo argatee jaallannee miti. Atuu danda'ame lafni lafa kanarratti iddoo gaarii jireenyaaf eessa dhayoonaan jettee gabatte I could say maybe Denmark, Oslo, Stockholm sin jechuun nama China gaariin jiraadha jedhee atuun achi dhaladha ta'ee gaariidhaa sin jechuu gooti. Maaliif rakkina kana hin arginu jechuudha. Nami kan isaan nu jibbuu fi daantaa nuyi qabnu kanaaf sababii ta'ee fi 14 ta'uurra maaliif 4 hin taanu? 4 iyyuu baay'eedha. 4 kan isin jedhee nambarii sana fudhadhee maal argite alternative taana inni tokko socialist yaada socialistii qabaachuu ta'a inni tokko immoo extremely conservative ta'uu danda'a inni tokko immoo liberal inni kaan social democracy ta'uu hin mala so nama keenyaa fi alternative taana lama sadii ta'uun 14 ta'uuni akkuma jettee saba keenya mancaasuudha. Angadi bu'ee anasitti dhaladhee fi anatu sagalee isinii ta'a na filaa. No policy. No akkanatti hojjetu. 21st century dhaan margite. Kanaaf danda'amnaan 14 keessaa 4 ta'uun iyyuu gaariidha. 4 irraa iyyuu mugdee lama ta'anii equally opposing. Yoo tokko ta'e guddinni hin jiraatu. 14 waan taaniif miti mootummaa ce'umsaa kan jechaa jiran amma fakkeenyaaf wanta adda addaatiin faayidaa uummata Oromootiif mootummaa ce'umsaa filamuun baranaan jiru taanaan mootummaa ce'umsaa hundeessina kan jedhamu Oromoof yaadameetii ilaalamu mootummaan ce'umsaa haa uumamu jedhamee dhuma ani waan akkasii dhaabnis anis waan akkasii dhuma dhaga'uudhuma iyyuu hin feenu. Mootummaa ce'umsaa waan jedhamu sana hin feenu maaliifi mootummaa ce'umsaa seeruma kaa'ame keessaan iyyuu yoo ta'e constitution keessa kan jiru warra sagalee argatee whether the right way or the wrong karaa barbaadne ta'u achi keessatti taa'ee jirudha tiyyuu paartii recognized ta'ee yommuu sana kan paarlaamaa uume jaruma keessaa filamaa jechuudha. Yoodhuma iyyuu ta'e garuu aan as akkamma jiru kanatti mootummaa ce'umsaa totally opposii goonaan maaliif yoonaan jettee ilaa amma yeroo ideoloojii miti 1966 gaafa biyyoota biyya kanatti jalqabu socialistootatu ture communistootatu ture even within that camp diehard communistootatu ture socialist warra ofiin jedhantu ture warra feudaalii mataa isaanii kophaatti hin tiree jedhanii warra immoo Itoophiyaanistootatu ture ideoloojii ture kanadha kan har'a ideoloojiin ofiisaatti iyyuu dadhabeera. Hinjiru. Okay? Kanaaf amma yoo kan keenya duwwaan ilaalin 14 ta'uu amma Itoophiyaanistoota warra jedhanii taadha. Sana keessaa hundumaa piikii gochuu sirra jira jechuudha. Kanaaf hin deeggartan. And as an individual, as an organization, we are totally opposed to it. Inumaan fudhannuun eenyuudhaaf jenneeti inni transitional governmentii uumu. Namoota waggaa 19 oppositionii ta'an sana achi keessaa nama tokko fuuneeti foreign affairs ati foreign affairs taata ati bulchaa kana taata no. Okay. Taanaan manni election kanatti adeemu. Filmaati kun aga'u filmaata sana irratti filmaati sin ta'ee warri organized of godhan mo'anii tamushan malee transitional governmentiin disasterii kanan jenne fida keessumatti immoo Oromiyaadhaaf. Yeroo dura irrattis Oromoon akka biyyan bulchinee sodaa baay'ee ture Oromoon biyya hin diiga waan jedhamuuf yookiin immoo Oromummaa isa jedhamu kana waan leellifamuuf Oromoo keessatti
fudhatee incita kan jedhamurraa ka'ee sodaa baay'ee ture. Amma ergi Oromoon biyya bulchuu jalqabee akka addunyaattis yeroo jalqabaaf badhaasa Noobeelis arganneerra. Akka sadarkaa gaanfa Afrikaattis immoo jijjiirama guddaa jira. Kanaaf jijjiiramni kun duubatti akka hin deebineef Oromoonis immoo aarsaa biraa akka hin kaffalleef maal godhamutu qaba? Kun waan baay'ee guddaadha. Bal'aadhas. Jibbinis jaallannis wanti adeemaa jiru kun xiqqoosee karaarraa buunaani kan gubatu Oromiyaadha. Kan darramus immoo Oromoodha. Kun gaa'ii akkan inni ta'u maal beektaa? Dhaabni kun hundumtuu 14 jettamii mee 14 kana keessaa iyyuu 4-5 ta'an mee. Hundumti isaanii ana jedhanii inni bitaanan badiin kan inni ga'u Oromiyaa irrattidha. For some reason resoursiin asuma jira. Namni kun risoorsii kanaaf iyyuu concentration isaa asidha. Oromiyaadha isin jechuu kooti. Kanammoo kun silaa asitti jaallannee miti rabbumatu asirratti nu uume kana geeddaruu hin dandeenyu. Kanaaf rakkina dhufu keessaa rakkina mul'attee achi as nutti adeemaa jiru keessaa kan nu baasu tokko jiraate maanni biyyi tokko biyyaatti akka biyyaatti kan inni jiraatu yoo seera qabaatedha. Abbaa seeraa jira. Abbaan seeraa seera sana yoo seeraan akkuma kitaabota jiru sanatti dhimmaan hojiirra oolchee falamuu ta'a. Kanaachi laamma maalni gurbaa tokkotu interviyuu sun wajjin itti fakkaata guurumaan jedhee warri biyya bakkee bartanii nuun jeeqinaa jedhe. Maaliif amma argitee hin feenu biyya bakkummaa sanas yoo jenne rakkinni gaafa dhufee cannattee hin duutu hin baqatta. Riizinii gara waraabaa modhatee kan ta'e waan uummanni garuu baqachuu hin danda'u. Uummanni baqachuu hin danda'u argitee. Uummanni asumatti akkuma kanaan dura rakkachaa ture rakkate. Gizee ijoolleen istaadiyoomii kana keessatti mana masqalli isaatti mucaan tokko viidiyoon isaa yeroo baay'ee ilaalan caammaa gogaa sanaan fuula keessa dhiitamu nuyi keenyatiyyuu wachii goona turre. Dhugumatti fiilii goonaa rukuttaa gurbaa sanaa. Sanyiin sanaa hin deebiin jenneetu tattaafannamuuni sanyiin sanaa hin deebiin jenne taanaani seensii keenyatti deebi'uun nurra jira. 30 second popularity argachuudhaaf namni social media irratti iyyuu saba kanaaf bu'aa buusa. Yoo bu'aan buusa ta'e I think nutuu hamma keenya tokkotu iyyuu we are losing our sense. Jara sun dhugaadha jechuudha. Kun hin ta'u taanaan immoo realitii siinkii haa godhu yoo jenne immoo nama nu fiidhu, nama nu miidhu, nama saba keenya miidhu hin feenu eenyuyyuu yoo ta'e. Karaa immoo bannu gara baqaqeetti yaa bishaan jedhamti karaa baqaqee sana keessa illee nuyi waan gaarii saba keenyaaf argitee okkoon garuma seettaatii jedha Oromoon kan keenyatti haadhaan. Unnecessarily hatred. Oromoo garuu paartii irratti aadaan tanii biyya kana keessatti. Aadaa jettaa I think maanni afuura ta'eef. Okay. Yoo isa breathing goone it's good to be an opposition garuu constructive opposition ta'uun gaarii. Bishmallis karaarraa baatanii tuutii dhaabaa kanaan karaarraa baatan jenneetti himuu danda'uu nurra jira. Kanaachi young guy maanni seeruma aadaatiin gadaatiin illee waggaa 40 guunneeti maaloodha no. Okay, Mangistuu Hailemariam gaafa dhufee mootummaa qabatee he was 38 if I'm not mistaken gara waggaa 38 ture. What's wrong with it? Chaansii isaa argatee siin jechuu kooti. Lakki anatu muuxannoo qaba mujettu immoo muuxannoo sana the right way agarsiisi. Okay? Malee maaliif abalu achirra taa'e? Iddoo sanaatu qabadha jettee jelesiidhaan hinaaffiidhaan of rakkise taanaan situ namni nama jibbu ofiisaa rakkata. Maaliif inni jibbamu sun hin beeku. Ati garuu gaafa namticha agartuu kiseen dhumaa you feel it. Kana ta'uun irra hin jiru. Kana keessaa ba'uun irra jira.
for sake of position, for sake of 20 second, 30 second. Oh, akkana jedhame jedhamuudhaaf haasa'uuni gatii guddaa nama baasisa ishee tokko tokko. Gara tokkotti dhufuudhaaf jaarmiyaaleen hundumtuu gaafa tokkotti dhufanii lafarratti kanuma arginurra nagaan jira. Gaafa paartiileen immoo gubbaadhaan wal nyaachuu jalqabanii uummata keessatti immoo rakkoon dararamuun ari'amuun ajjeefamuun hin dhufa. Kanaaf gara fuulduraatti maal ta'uu qaba yoom karaa kamiin deemaniidha fallisaa jettu. Ilaa maaltu jira si fakkaate hundumtuu sarkilii xiqqoo kan mataasaa uummachuu barbaada. Amma gisee baay'ee yoo argite baay'ee nu dhiba hunduma keetii gaafa laalu. Nama tokko fidanii isteejii irra kaa'uudhaa fi sooshaal miidiyaan kun waan baay'ee dhabachaa jira. Taaddaleen sabboonaa keenya akkana godhee ture, akkana ta'ee ture, maaloo ta'eera, maaloodhaa jedhu. Meritii inni qabu sana keessa gadi bu'anii ni ilaalan. Akkanatti adeemaa jira. Sababiin of jalaa anis asitti nama lama sadii ofitti qabachuu sababiin barbaadu kanatti adeemaa jira. Sun cabuutu irra jira. Dhaabaa hojjenna taanaan dhaabaa hojjechuudha. Dhaaba sanatti amanuun irra jira. Ankaraa tokkoon gadi ba'ee gandatti gadi bu'ee gandatti ni ijaara taanaan badiidha. Anaafi har'as boris iistiidha kottuu, weestiidha kottuu, noozii kottuu, saawuzii kottuu anaafati tokkuma. Naa ta'uu baannaan yaada keessan hin moru. Yaada kee jibba keessas lixuun irra hin jiru argite. Maaliif si jibba? Yaadni kee naan ta'u siin jechuun irra jira. Nu yaada irratti wal mormuurraa personaaliitiin dhufe. Kan immoo kan hin dhufeef argitee riizinii qaba personaaliitiin kan hin dhufee namootatiyyuu anatu sii caala. Ana kan caalu jechuun dhufe. Ana kan caaluun kun immoo gaarii hin ta'u argitee. Namni nama caalataa nama caalaa hin jiran. Namni nan caaluun jedha. Garuu kana ta'uun nurra hin jiru. Keessumatti argitee paablikiidhaaf hojjenna yoo jenne. Biizinasa ofiin gootiin hojjedha taanaani I could do anything. Siin undermine godhee lafan barbaade ga'uun narra jira. This is business. Alfi ofiin guddisuu barbaada. Individual growth kun. Nuyi garuu kana achirra ta'ee walitti iyyinuu fi saba sanaaf dhaabbanne jennee jira. Saba sanaaf dhaabbanna taanaani kiliikii uumuun dhaabbachuutu irra jira. Warratti mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf uummata dararamaa jiru sirriitti gara nagaatti fiduudhaaf yookiin immoo nagummaan itti dhagahamee oolee akka buluuf maal gochuu qabeettu? Amma yeroo baay'ee hiriyoota qabna argitee walmaraa keessaas walitti deemnee walitti haasofnaa waliin ta'ee buluun waan tokko barbaannu jennaan nuyi. Olaantummaa seeraa. Olaantummaan seeraa kun hojiirra haa oolu gaafa jennu it's not only for the opposition. Kan saaniitiifis jaraafis. Paartii keessa taa'ee namatti nama miidha taanaan inni itti gaafatamaa ta'utu irra jira. Nama dallara taanaan. Only warra bakkeedhaa dhufee warra opposition ta'anii warra jireenya isaanii guutuu oppoosii gochuun kaalcharii ta'eef duwwaa ta'uun irra hin jiru. Kanaaf olaantummaan seeraa it doesn't matter. Gujiitti ta'u, Wallaggatti ta'u, Finfinneetti ta'u, eessatti ta'u hojiirra oolee jennaani piisiin uumamuu hin malu. Garaa bal'anni gaariidha. Mee gadi baanitti nasoofni karaa buusne jechuun gaariidha. Garuu kanaan advanteejii namooti rukutanii saba jeequu yakka hojjechuuni mootummaan walitti gaafachiisuu dhufa. Mootummaan nama addana jirus, nama qeellam wallaggaa jirus, nama gujii jirus equally tiriitii gochuutti sirra jira. Equally. Nama saba sana dararu it doesn't matter who hammam aangoo qabaatu hammam of jalaa nama qabaatu seeraaf dhiyeessuu danda'uutu irra jira. Hamma kana goonetti gaaffii keessa isaan liccisa jarumayyuu Oromoo mootummaayyuu. Mootummaan seera lafa kaa'e sana ammaaf seeradha fudhatamee jira isa hojiirra nuuf oolchu. Inni geeddaramu kan jedhu jiraate elekshinii booddee
amma isa jiru hojiirra nuuf oolchuu hojiirra yoo oolchuu baate distraactioniin saba san duwwaatti inni ta'aa jiru darbee iddoo garbaayuu ga'uu mala. Kanuma ibsachuu barbaanname. Yeroo laattanii as turuu keessaniif guddaa galatoomaa jedha. Hordoftoota keenya sagantaan keenyarraa kana fakkaata ture. Sagantaa kana gaggeessuudhaan kan isin wajjin turtii godhe an Malkaamuu Abdataati. Sagantaa biroo wajjin hanga wal arginutti nagaatti.